الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الصادق الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا كان درس كنا كأما درسي دعوان نبيي كنا waamsi nabiyyii keennaa waamsa rifqiiti jechuu. Rifqii jechuun ka rakkoon keessa hin jirre, ka suutaati jechu. Ka nama hin rakkifne, ka nama hin miine, ka namatti hin ulfaanne, ka warra isaan hordofetti illee hin ulfaanne, ka warra waamanitti illee afaan hammaatanii afaan hin jabaanne. Rifqii jechaa namatti akkas. Ka wanti isaan itti nama waamanillee waan namatti hin ulfaanne ta'e. Kana Rabbiin keenya maal jedha? Wamaa ja'ala alaykum fi ddiini min haraj. Rabbiin waa isinirra hin goone, waa isinirra hin keenne diinaa isaa kana keessatti, diinaa itti isin waame kana keessatti homa takka waan dhiphinna qabu, waan rakkinna qabu tokko isinirra hin goone jedha garte Rabbiin. Kanaafuu nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam kan jedhan maal? Addiin yusr. Diinaan laafaadha jedhan. Ulfaata. Ba'aa miti. Akkuma san wayta waaman sallallahu alaihi wasallam karaa laafinnaatiin, karaa nafseen namaa fudhattuun, karaa namni irraa hin rifanneen nama waamuu turan sallallahu alaihi wasallam. Afaaniinillee harkaanillee hin jajjabaatan sallallahu alaihi wasallam. Zamana Makkaa jiran salawaatullaahi wasalaamuhu alayh wayta da'waan jalqabaa, wayta warri da'waa islaamaa tana fudhata dide, Makkaa tana keessatti da'waa dura dhaabatu, diinaa islaamaa kana dura waan maraan dhaabatu, harkaanillee nama dhaananii, kaan waraananii, afaaniinillee arrabsanii, namas irraa dhoorganii, wayta lolli karaa maraan isaanirratti deemsifamu san kanarratti deebisuuf afaanillee namatti hin badan, harkallee namatti hin bayan sallallahu alaihi wasallam. Maali jedhe? Rahmataan ergamarre. Rabbiin maal jedha? Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin. Rahmataaf malee, aalama rahmata godhuuf malee waan biraatiif sin ergine jedha Rabbiin. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum jedha Rabbiin ammallee. Rahmatuma Rabbiitiin isaaniif laafte jedhaan ummata keetiif. Akkasitti amane ta'een, akkasitti kafare ta'een. Linta lahum layyina taateef, laafteef, gara laafessa taateef, afaan laafessa taate. Walaw kunta faddan ghaliidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Osoo gara jabaataa fi afaan jabaataa goggogaa taate, ka onneen isaa goggoytuu taate, lanfaddu min hawlik, silaa si moggarraa facaan jedha garte sirraa facaan sirraa garte sitti dhiyaatan. Sababaa rahmataan si erguutii fi rahmata onnee tee keessa kaa'uutii fi haala gaarii irratti si leenjisuutiif namni sitti dhiyaate jechuudha. Haala gaarii irratti Rabbi nama keessa leenjisee, wa innaka la'alaa khuluqin aziim jedhee, ati haala gaarii akkaan jabaa irra jirta jedhee agartee Rabbi isatu kan godheef jechuudha. Nama badduu isaaniin jedhe illee tokkotti deebisa. Takkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam zamana Makkaa ka rakkinna guddaa keessa dabarsan keessatti tuuta Qureeshaa ta isaan akkasitti jibbitu, ta isaan akkasitti arrabsitu, ta harkaan isaanitti dabritu, Ta warra isaanitti amante akkasitti miitu, dhiiraa fi dubartiillee warra Qureeshaa sani, ka jaarsaallee akkuma dur jiranitti waaman. Yaa Abal Hakam, yaa Abal Waliid, warra jaarsota kan dur waamanii akkuma dur waamanitti waaman. Maqama isaanii qajeelchanii maqaa isaaniitiin waaman. Abbaa abaluu kan jedhan kan akkasitti waaman. Takkuma arrabsanii beekan. Ka ammoo isaanii abbeeraa ta'ullee yookaan wasiila yookaan adeera ta'ullee, yaa am, yaa abbeera, yaa adeera, yaa wartee wasiila jedhaniitu waaman malee maqaa isaatiin hin waaman. Rabbiin darajaa kiyya guddisee ashrafal khalqi taasisee namuu anaa gadi hin jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti duuba rifqiidhaan nama yaaman. Kanaafuu namni jalaa awwaate, kanaafuu namni irraan faca'in, warra boonee malee, warra onneen isaa dhukkubsatte malee. Akkuma san sallallahu alaihi wasallam ummata isaaniitiin akkana jedhanii dhaaman. الرفق ما كان في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه. Rifqiin suuta. Jecha keessatti illee, hojii keessatti illee. Rifqiin suuta deemu, suuta deemsi, suuta jechi, suuta waamsi waa takkaayyuu keessa jiraatee bareechisuun isaa hin oolle jedha. Waa takka keessaa fuudhamee وما نزع من شيء إلا شانه, fokkisuun isaa hin hafu yoo keessaa fuudhame. Gaaf tokko Yahudaan waan nama hedduu ta'anii Yahudaan mana isaanii dhufan sallallahu alaihi wasallam Madiinatti. Assalaamu alayka jedhani. Assalaamu alayka jechuun duuti sirratti haa jiraatu jechuudha. Du'i jechuudha. Du'aa itti kadhatan. Salaamaa wal fakkaatti jechi assalaamu jechuu fi assalaamu jechuun waan walitti dhiyaatuuf fakkeessanii akkas jedhan. Ummul Mu'miniina Aishaa radiyallahu anha jecha isaanii kana dhageetteet faxinummaa isii Rabbi kenneef. Galee fi dubbiin jennaan alaykum assalam wal la'naa jetteen. Du'aa fi abaarsi Rabbiillee isin irratti haa jiraatu jetteen jedhee dhufte. Jennaan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii? مهلا يا عائشة فإن الله يحب الرفق في الأمر كله. Suuta yaa Aisha jedhan. Rabbiin waan hunda keessatti suuta jaalata. Maal waan isaan jedhan hin dhageenye? ألم تسمع ما قالوا? Waan isaan sin jedhan hin dhageenye? Dhagaye. سمعت ولكني قلت ها وعليكم isin irratti illee jiraatu. Duuba akkana jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam adaba akkanaa kana nu dhaamanii nu dhiisan jechuudha. Rifqii jechuun suuta deemsaa waan keessatti. Suuta deemsarraa akkuma taariika Islaamaatitti beekamee, taariika jaahiliyyaa keessatti, awaamaa keessatti beekamee jiru, Makkaa tana Beeytullaahi irratti wanti Qureesha gabbartu, wanti asnaama ta'e, wanti Rabbiin malee gabbaramu jechuudha. 360 ta'u gartee Kaabaa moggaa jira jechuudha. Kun itti rarraafame. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam xawaafuu malee takkaa hiixatanii tokkochallee hin buufne jechuudha. Warri isaanitti amanes ka jaarsaallee, ka dargaggeessaallee, ka dhiiraallee, ka dubartiillee akkasumatti xawaafuu malee sunnaa isaanii tarkaanfatanii haguma fedhan imaanni isaan onni isaanii ol buuteefillee waytuma dukkanaa Makkaan tuni zamana sanin beeytanii ifaan qabdu, akka har'aa kana miti. Halkan dukkana mee waan isin gabbartu kanaa tokkocha keessaa gartee mogolcha jedhee namni tokko ka'ee bahee shabaaba irraa irra ijoolleen Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ilma adeera isaanii, ilma abbeera Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam, mee tokko keessaa caccabsanatti jedhanii sunnaa isaanii qabatanii karaa isaanii deemanii akkuma isaan karaa diinitti nagayaan waamanitti waamuu malee, waan isaan irraa seeran irraa karaa nagayaatiin seeruu malee, harka itti hiixatanii takkaa qabee balleessanii tokkuma. Kanaayyuu miti, eega hijiraa bahe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Madiinatti, warri hijiraa bahe illee isaanii wajjin hijiraa bahe. Umratal alqadaa jedhanii umraa Hudaybiyyaa Qureesha diddee Rasuula ofirraa deebifte sallallahu alaihi wasallam, walii galanii amata dhufu umraa goota jedhaniinitti waggatti dhufanii umraa godhan sallallahu alaihi wasallam sahabaa wajjin. Qureesha ala achi irraa baatee haramarraa bultii 3 gadhiisaniif Rasuula Rabbiitii sallallahu alaihi wasallam. Akkuma duritti wanti Qureesha gabbartu sun kulliin Makkaan agartee moggaa, harama moggaa, beeytii moggaa akkasumatti jira. Tokkocha osoo hin balleessin, tokkochatti osoo harka hin hiixatin, tokkocha osoo hin tuqin umraa ofii geeffatanii, xawaafa ofii xawaafanii, Makkaan keessa bulanii akka sanitti bahan. Rifqii Rabbi agartee itti amane irraayi. Ka Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti amanan irraayi. Karaan kuni, rifqiin kuni suuta deemsi waan mara keessatti, jecha keessatti, hojii keessatti, waamsa keessatti, barsiisa keessatti waan Rabbiin itti ummata tana deemare, waan Rabbiin Rasuula sallallahu alaihi wasallam irratti leenjise, waan Rabbiin immoo karaa nabiyyiitiin ummata kanallee agartee itti waame. Haguma fedhe diinaa kana jaalateef namni haga Rasuulaa jaalatu hin jiru. Namni haga Rasuulaa Rabbiin sodaatu illee hin jiru. Isaan karaa kana deemanii isaan akkanatti haqatti waaman, obsaan, suutaan. Maaliif? Nama ati waamtu kanatu yoo ati afaan itti bante boru diinaa kanatti as deebi'ee diinaa kana hin qabatu. Isaafuu rahmata godhuufi ati karaa nagayaatiin isa waamuun kan kee, ani osoo ani isa arrabsu inni jawaaba gaarii naa deebisa, osoo ani isa jibbu inni jaalala naa deebisa jechaan nafsee isaa keessatti dhalate, ammoo diinammaan kunuu diinaa haqaati jechaanis achiin nafsee isaa keessatti dhalata, lubbuu isaa keessatti. Kanaaf duuba rifqitti Rabbi wanti eemareef waan achi duubaan dhalatu beeynaani. Waan maraa Rabbiin hin beeka, nu hin beeynu. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuuna jedha Rabbi. Inni hin beekaa, isin hin beeytan jedhe. Beekumsa isaatiin nabiyyiillee kanarratti leenjise, nullee nabiyyiin isaallee kanatti nu waamee kana nuu dhaamanii, akkasitti diinaan Rabbii kuni gadi dhaabate. Rabbiin duuba warra karaa isaanii deemee rifqiin nama waamee, rifqiin nama barsiisee, suuta suutaan deemu Rabbiin hunda keenya haa taasisu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasuulihi Muhammad wa ala alihi.